Rabbiin keenya nun shaakalin guyyaa ja'an kanarraayis fixannee nagayaan asii walitti dachaane Rabbii keenyaaf galata galchina, ammallee itti deebinee alhamdulillahi rabbil aalamiin. Duuba obboleen keenya akkasumallee quraana hadiisa haasawaati waan Rabbi nuu laaffise xiqqoo guddoo wal barsiisaati as geenye. Isinillee warra caqasii sunirraa bu'aa buufatu Rabbi isin haa godhu. Nullee waan himnu kanarraa warra gaafii Rabbii jalaa bahee sawaaba irratti harkatu Rabbi nu haa godhu. Gaa asii booda quraana hadiisni dhaabbataa osoo hin ta'in gama darsiitti jechaadha. Gorsi kanatti guyyuu walii himnu kun ni dhaabbata. Gama darsii teenyaa magriibaa shaayituu ganama qara'uu kanatti jechaadha. Kanaaf gaabbaleen keenya Rabbiin na gabbaraa hanga duutanii waan nuun je'eef khayrii irraa ifachuu hin qabnu. Hanga booddeen teenya jannata taatutti. Kanaaf har'a darsiin teenya hawla nawaaqidil islaam. Islaaminaa maaltu namarraa diigaa? Hajjii hogguna dubbannu shartiin hajjiin namarra waajiba ta'uun tokkoffaan islaaminna jenna. Waa hundinuu salaaniniis wannummaan ati dalaytu cufti shartiin sii ta duraa islaaminna. Tawhiida qabaachuu. Wanni islaaminaa nama duraa diigee akka ati waan dalaydu kanarraa bu'aa takka hin arkannee siin qeebalamne wanni sirraa godha islaaminaa ala si baasee kaafira wanni si godha maali waan jiru irra deddeebinee kana barachuun irra dirqama. Wanni islaaminaa nama duraa diigu tokkoffaa ashirku fi ibaadatillah. Ibaadaa Rabbiin sirraa qabu tana keessatti Rabbi cinaa waan biroo qabuudha. Ibaadaa Rabbiin sirraa haqa godhatee sirraa qabu tana keessatti Rabbi cinaa waan biroo qabuutu islaaminaa nama duraa diiga. Lammaffaa, ja'alu baynaka wa bayna Allaahi wasaa'ix, ifii fi Rabbi jidduu sullama godhachuutu, sullama isaan kadhattu, ka magantaa irraa barbaaddu, ka irratti hirkattu. An akkana Rabbii kiyya dhaquu hin danda'u, sheeyni kiyya sullama kiyyaa karaa sheekaatiin itti dhaqa malee, akkuma daanyattuu namni nama geessu Rabbiis sheeyni kiyya itti na geessaa, sheeyni kiyya sullama kiyyaa jettee ifii fi Rabbi jidduu wasaa'ixa sullama godhachuutu islaaminaa namaa diiga. Rabbiin wasaa'ixa hin barbaadu. Cufa keessan itti dhiyaadha, ani isinitti dhiyaadha, dhiyaataadha Rabbiin nuun jee jechaadha. Kana hubachuun nurra jira. Sadaffaa, allaa yukaffira al-mushrikiin aw shakku fi kufrihim, ati ummata Rabbi cinaa waa yaammatu kanaan kaafira jechuu dhabuu, takkaa'uu kufrummaa isaanii shakkuu, takkaa'uu karaan isaanii kun karaa gaarii jechuu kanaan nama dura diiga. Amma tokko tokko nama ijoollee, amma ijoollee xixiqqoo kitaabaa diimtu tanarra bar sheekottiitu karaan irra bareedaadha. Sheekottii oguu jennu beekaa gaa, sheekottiin tun sheekottii ahla sunnati wal jamaa osoo hin ta'in nama tokko kanuma ati sheeka jettuun kan sheeka hin ta'in ka galma jaarrateetuma nama kana naggaadee kottaa nagaa biraa na yaammadhaa jiru akkanaati. Afraffaa, an ta'taqida anna khayra hadyi nabiyyi sallallahu alaihi wasallam akmalu min hadyihi, ati karaa nabiyyiin ta'ineetu karaa nabiyyiin irra guutuudha jechaa yaaduu, takkaa'uu hukmii nabiyyiin ta'ineetu hukmii isaa irra gaariidha jechuu yaaduu. Heera nabiyyii hin ta'iniitu heera nabiyyii irra gaariidha jechuu yaaduutu islaaminaa namaa diiga. Shanaffaa, an tubghida shay'an mimmaa jaa'a bihi rasuulu sallallahu alaihi wasallam walau amila bihi. Waan rasuulli dhufeen irraa takka jibbuutu osoo hojiinillee itti jiraatte. Amma salaatuma salaatu jirtu kana yoo jibbite, sawaan akkanaa tana faa diin maaliif fida? Tunfaan diinumarraayi, tunfaan diinumarraayi jettee yoo shakkite, islaaminaan itti diigamte ittifaaqa ulamaatiin. Ja'affaa, man istahza'a bishay'in min diini rasuuli sallallahu alaihi wasallam. Waan takka ta diin irraa taate hanjamaatti godhuutu kaa'u sawaaba. Amma waan diin irraa ta'e ilaala. Amma namni waan akkanaa dalage sawaaba akkanaa argata, namni waan akkanaa dalage qixaaxa akkanaa argata. Haateeti sawaaba kanatti hanjamaa goote, takkaa'uu haateeti qixaaxa kanatti hanjamaa goote. Amma fakkiidhaaf dhiyoo dalaguu qaraanu Mahdii, nama tokko ka Mahdii jedhan, ka maqaan isaa maqaa Nabi Muhammadii wal gaxxamuun dhufaa jenne sallallahu alaihi wasallamii hin jiru tunfaa yoo jette, Masiih Dajjaal kitaabni dubbatee ambiyoonni cuftee irraa nama sodaachise kana hin jiruu bar ni kijibanii yoo jette, Yaajuuji Maajuuj zamana boodaa dhufuu taa'u kana hin jiru yoo jette, Iisaan gana bu'uu ta'aa kitaabaa dubbate yoo jette ta'a hin jiru yoo jette, islaaminaan ta'e diigamte waa takka illee waa takka. Nama waan gaariidha qalbiitti qaba yaa waraabbachuu fi waan. Torbaffaa, asiiru falaanfala dalagu. Falaanfala hogguu jennu nama tokko karaa inni deemurraa deebisuu haa ta'u, nama duraan wal hin jaalanne wal jaalachiisuu haa ta'u, nama duraan wal jaalatu wal jibbisiisuu haa ta'u, horii irraa waraabeessaanidha jettee horii tokko afaan inni itti godha jechuu haa ta'u, akka hattuun ooruun seenneen godha jettee qilleensa qara'uu haa ta'u, namichi dalage takkaa'uu jaalate kaafira, kafree kofrummaa islaaminaa keessaa isa baaftu jechaadha. Walumaanuu hubadhaa qajeelatti. Saddeetaffaa, nama mushrikaatiif islaamarra yoo gargaarte. Amma nama tokkootu ka'ee mucaa tokko ka warra tawhidaa inni tawhida himuudhaaf ganda kee keessatti mucaa kana xixe, namichi beekee warra shirkiiti ka'eetii namicha kanaa gargaartee akka mucaan kun hidhamu, akka mucaan kun tumamu goote, islaaminaatti diigamte. Abba takkallee yaadaan gargaartuufu, horiin gargaartuufu, jechaan gargaartuufu. Saylaffaa, namichi yaade garii nama shari'aa Nabi Muhammad jalaa bahuun isaa baqqa'aa akka Khadarii Khadaruu Muusaa jalaa ni bahe, shari'aa Nabi Muhammad jalaa gariin namaa bahuun isaa baqqa'aa, ilmiin shari'aa Nabi Muhammad ilmii zaahiraati, ilmiin kadarfaan ilmii keeysaati yoo jette, ati kafarte. Nabiyyallaa Muusaan gaafa sun Nabiyyallaa Khadar Nabi Muusaa wanni khallafuu danda'eef Nabi Muusaan isatti hin argamne, Bani Israa'el bicha ergame. Ammas deebii Nabi Khadar Muusaa jalaan baane. Eegasii deebi'eetu hogguu fassaruuf dubbiin akkanaa fi kana jee fassareef. Daliila kana godhattee sheeyni tokko tokko teenya ilmiin ilmi Khadarii yoo ka jettu taate. Islaaminaan tee diigamte, waa takkaati muslimaa miti, kaafira. Hornaffaa, diin Rabbii irraa guutumaa guututti garagalanii barachuu dhabanii, ittis dalaguu dhabanii, akka waan Rabbi diin kanaa sin uuminii guyyaa tokkollee, guyyaa Rabbi sii kanne kana keessa sa'a 24 keessa yaada dhabdee, ka waan Rabbiin dubbate kana takka irraa hin beeyne, halkanii guyyaa addunyuma tana ari'uunis islaaminaa namaa diige. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala suuraa Faatihaa haadha Quraanaa taate keessatti غير المغضوب عليهم ولا الضالين jedhu. مغضوب عليهم sun eenyu? Orma baratee waan baratetti hin dalagin. Akkama nuti soomana kana guutuu barachaa baane, namumaan caqasaa caqasnee kaanee duuba garagalle. Nuti kun beekaa, orma Rabbiin irratti dallane ta'an. Amma waan amma asit baranne kana itti dalaguun irra dirqama beeka. Nuti kun amaanaa isinitti dabarsine guyyaa 36 har'aa wajjin Quraana keenya isin himuun Rabbiin raga ta'a, masjidni kun raga ta'a, qaamni keessan isin raga, huccuun teessan isin raga. Waan nuti isin himne irratti yoo irraa karraa garagaltan taatan. Tanaaf diin Rabbii irraa garagaluun islaamina nama duraa diiti, kanii isin baranne, kanii isin ittiin dalayne laala. Tanaaf diin kana abbaan nuyi malee nama birootii miti. Diin hogguu jennummaas dalagaa teenya ta Rabbiin nu uumeef. Dalagaan ammaas nama wajjin deemtu, guyyaa boruutillee si wajjin galatatti harkattee fuula Rabbii biraatti hafuura itti baafattu dalagaa diina. Tanaaf obboleen keenya, waa kurnan kuni waan islaaminaa nama duraa diigaati. Diiga hogguu jennu balleeysitee badiitti fiddee, dalagaa namichaa duraa balleeysitee, namicha warra ibidda daa'im godhu hagootu jechuudha. Namni waa kurnan kana qabaate amma yoo du'e, waan dalage irraa homaan harkatu, ibidda jahannamii daa'imi خالدين فيها Rabbi subhaanahu wa ta'ala jee irraa jechuudha. Ibidda hogguu jenne, obboleessi kiyya, ibiddi kun kanuma na bira jiru kana ilaala. Lakki, ibiddi kun waan an godhu hojjetu taate, ibidduma korrontaa kana mee ka'ii qabadhu, akka waa sin godhe ni ilaallamee. Akka irra namni tokko tokko kadhiin isaatiif ibiddi ol ta'u jira. Akkasii miti ibiddi akhiraa. Juzii 70 bakka 70tti uumee, 70 irraa kun takka 69 hafe kaana fakkaatu. Kana irratti dhiyeeti Rabbiin 70n kaafira qixaaxuu ta'a. Obboleen kiyya, obboleettii tiyya. Waa kurnanii nama maqaa sii dhabee takka takkaan si hime kana. Mee deebi'eetiin sii fassara. Addaaniin sii babaasa. Tokkoffaa, wanni amantii namaa tana diigee akka ibaadaan ta'een qeebalamne si godha, ibaadaa Rabbii keessa shirkii dalaguudha jenna. Shirkii jechuun irra guddoo dilii Rabbiin keenya Quraana keessatti irraa nu dhoorkeeti. Namni ibaadaa isaa keessatti Rabbiif shariika nama tokko godhee, Rabbii dhabamaa sirraa si argamsiise. Rabbii qananii tanaan si qananiisee si guddise. Rabbi siif isin araaramu yoo irra duute, akkuma Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Quraana isaa keessatti إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. Rabbiin isa cinaa waa qabu namaaf hin araaramu, dilii immoo shirkii malee jirtu nama fedheef araarama jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Deebi'eeti Rabbiin ammaas ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق. Namichi Rabbi cinaa waa qabe akka nama samii qaaree shimbirroon foonsaa kokkotattee nyaattuuti. Takkaa'uu qilleensi bootaa fagoo keessatti darbiteeti. Mee nama xayyaara irraa bu'e lafa tanan ni hafanii jenna. Namni Rabbi cinaa waa qabe halaakamuu akka inni halaakamuu. Namni halaakamu guyyaa qiyaamaa nama hin jirre beeka. Tanaaf wanni fardaa miilaan dheeysuu qabnu shirkii ta'uu qabdi beeka. Shirkii hogguu jennu warra qofaadha kun nama tokko amma dachii irra wal diddan. Tuula wanni akkanaa tun jimaa tokko dhaabde dachii namaati. Ka'een namichi amma sirraa muggutee fudhate. Namicha kana akka dhabamuun godha jettee haatee uummata Amaaraa ka warra oofaa jedhamu sun bira dheeyte. Shirkii. Waa hedduu if keessaa qabdi. Tanaaf obboleen keenya jiruu addunyaa tanaaf jennee Rabbi cinaa waa qabuu hin qabnu beekaa. Ammas deebii Rabbiin innahu man yushrik billaahi faqad harrama Allaahu alayhi aljannata wa ma'waahu annaar wa maa lizzaalimiina min ansaar. Dhageya sha'aniin jedha namni Rabbi cinaa waa qabee Rabbiin jannata irratti haraam godhe deebiin isaa ibidda nama ifii miidheef tumsi Rabbi irraa numa jirra ya Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Tanaaf yaa ummata Islaamaa wanni qara'aa turre tana tawhiida kana haa tolfannu, aqiidaa teenya haa bareeffannu, shirkii irraa haa eeggannu. Rakkoon isin dhuftanii rakkoo suniif jettanii Rabbi jedhaa waan qabina. Rabbii keessan bareedaa asiin isin gahee baatii tana isin fixachiise. Rabbii keessan qulqulleessaa ibaadaa isaa godhaa. Rakkoon addunyaa namarra kutti. Rakkoon namarra hin kunne rakkoo aakhiraati. Rakkoon addunyaa guyyaa tokko rakkatte guyyaa kaan ni bal'atti. Yoo amata tokko rakkattee beeloyte amata kaan keessaa baate. Rakkoon keessaa hin baane namni si furuus hin jirre rakkoo aakhiraa ta'uu hubadhaa. Yaqqansaa beekaa qaceellotti. Obboleen keenya shirkii hogguu jennu shirkiin tun bakka lama adda baatii beekaa. Shirkii guddoo fi xiqqootti adda baati. Shirkiin guddoon ta Rabbi tawbaa yoo tawbatte malee namaan araaramne. Ta abbaan isiidhaa yoo irra du'e ibidda jahannam hin baane achuma shiishamu zalaalama. Ulaatti cufan khaalidan mukhalladan fiihaa abadaa lara. Asirra gaafa jirtu yoo tawbatte Rabbii kiyya balleeyse yoo jette Rabbi siif araarama. Sun tam yoo jenne gosa afur qabdi isiin. Tokkoffaa shirkii kadhaati, shirku da'waa. Nama tokko way naa godha jettee kadhachuu, yaa sheekha koo naa dirmadhu, yaa awliyaa abalu naa dirmadhu, yaa a'oo abalu naa dirmadhu. Dhala. Baara keessatti amma safiinaan siin citta. Makiinaan siin garagala. Rakkoo takkaa si dhufa. Yaa sheekha koo na bira dhaabbadhu, yaa sheekha koo naa dirmadhu. Yoo jette amma yaa rasuula rabbii naa dirmadhu. Amma rasuula faa irra guddaan nama bar rasuulaa fi rabbi addaan hin beeku. Warruma wajjin salaannu kanaatu yaa rasuula nuu dirmadhu jedha. Khalaas namichi akkas jee yoo irra du'e khaalidan mukhalladan fiihaa fi naari abada. Rasuulli nama caalaa namaa kan Rabbiin ergate. Isa kadhaa fi meeqa erge karaa isaa qabadhaa na koottaa jechuuf erge. Rasuulaa fi Rabbi addaan beeku kun irra jira. Nuti keessaa warri hajjii goona jiru osoo tawhiida kana hin baranne, osoo salaata keenya hin tolfanne. Inni ni faarse, ani sun faarse yookaan. Gaafiin asii kaatee Rabbiinuu rasuula isaa ni faarse anis nin faarsa ka jedhu dhugaa akka malete malee Rabbiin dhugaa faarse faaruu isaa nuuf hime akkatti faarsinu. Faaruun rasuulaa Abdullaahi wa rasuulu isaan jechuma gabricha Rabbii ergamaa Rabbii bira kunne. Kana bira dabartee Rabbiinuu ni faarse anis nin faarsaa dheeraa Aminaa gamarra deemtaa naggaruu didde biyya dheeraa sii miti giddu gala namaati. Tanallee sifasaa isiniifin ibsa yoo Rabbiin keenya nu jiraachise giddu galeeysa malee inni gabaabaa sii miti dheeraa sii miti. Dheeraa Aminaa. Maqaa abbaa dhiisanii tunilleen xaanii takka. Nama tokko ka jibbanii takkaa'uu xiqqeessuu fedhanii ilma Faaximaa jedhan. Nama kabajamaa tokko abba himan. Waa hedduu bakka tana jira. Nabi Muhammad kadhachuun ta'u ni kadhatanii malee hin kadhataniin. Amma assalaamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakaatuh jedha. Dhala. Assalaamu alaynaa wa alaa ibaadillaahi saalihiin jedha. Isaaf kadhanna malee isaan hin kadhannu. Tana hubachuu qabdanii beekaa. Inni kadhachuu Rabbii miti. Haqa nurraa qabu qaba malee darajaa Rabbii isan geessinu. Tanaaf tokko tokkoon namaa warri gartee waa hedduu keessa jira bakka tanaa. Tokkoffaan shirkiin guddoon millaarra nama baaftee ibidda nama dawaamsitu shirkii kadhaatii jenne. Lammaffaan shirkunniyaa. Shirkinniyaa jechuun niyyaadhaan Rabbi cinaa waa qabuu jecha. Akkamimma niyyaa waa qabuun hajjii tana fakkiidhaaf nama duroomsiti jenne. Miskiinummaa dhabamsiifti jenne. Ati niyyaa tee tanumarra gabaabsitee akkaan durummaa harkadhu tanaafiin dhaqaa yoo hojjettu taate. Jannata Rabbiitii fi akhiraa sun dhiiftee Rabbi cinaa waa qabdi. Man kaana yuriidu alhayaata addunyaa wa ziinatahaa. Namichi jiruu addunyaa bichaa kan fedhu ta'e, miidhaga isii bichaa kan fedhu ta'e, nuwaffi ilayhim a'maalahum dalagaa isaanii isaaniif kennina fiihaa addunyaa keessatti wahum fiihaa laa yubkhasuun. Haala waa takka hin hirrifamneen isaanii kennina jedha. Ulaa'ika orma kun alladhiina laysa lahum fil aakhirati illa annaar. Orma guyyaa boruu ibidda malee wanni takka isaan hin tahini wa habita maa sana'u fiihaa wa baaxilun maa kaanu ya'maluun. Wanni isaan dalagan asuma baddi jaaba Rabbiin. Amma ati yogguu dhaytu beeytii Rabbii yogguu dhaytu addunyaa na bal'isi maarree naa godhi. Wama takkaa yogguu dalagdu immoo salaata kanaas haa ta'u soomanaas haa ta'u diin kun ati ikhlaasa jechuun fuula Rabbii barbaadaa fi jannata Rabbii barbaada ta'uu qaba. Asitti illee gaarii Rabbiin si bal'isu ogguudha ati toltuu dalayte Rabbiin akhiratti sababa si ol kaa'eeti asitti si bal'isa. Ammoo niyyaa ta'e as bicha gabaabsitee ani asuma na bal'isuu bichaan fedhaa. Ammumaan caccabsadhee fixaa. Anta guyyaa boruu Rabbumaan qabaa. Asuman Rabbi natti haa bal'isu yoo jettu taate. Wallaahi guyyaa boruu ibidda malee maata kan gartu jechuudha. Ibidda malee. Ibidda malee. Maaliin amma namicha kun shirkii dalage niyya. Addunyaadha Rabbi cinaa qabe. Kanaaf niyyaa teenya tolchuun nurra jira. Aqiidaan teenya toltee ogguudha hajji yaanullee hasanaa akhiraa, hasanaa addunyaa, hasanaa addunyaa, hasanaa akhiraa kadhanna malee Rabbi warruma hajji asii ni goona ji'a kana cufa. ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وما له في الآخرة من خلاق. ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. نمر نما أجيتنا الدنيا مخرج لكم جرجة ملتزم فابر بادي بك ملتزم سندقه ربي نبلس مخينا نمر مارنا قول أكنا جد. إسان الرا الدنيا في آخرة كرتو جرا والربي فارس والرا غندل شو كرتو الراس غاري بروز غاري يجاد. أما شركي ستفادا شرك طاعة شركي قالي قولي أتم علماء تكاو عبادة وركرمة ربي جبرو معصية ربي خيست والربي سدي ليس خيس يو علماء جل ديمت. أما أنا جل ديمت واني تكتني أن تبدأ تنتغرام لي تيجا صوبيتو شيخنا أبدو أن أنجي جبات أني قلنا مكة خيتين يو خاتي شيخ الربينا يو شيني بدسينا نجيلا يتديم أتي ربي نقول أتبع يو نم بدي خلين تبدو وربي يبدو بدو نجيلا ديم قبض شيخنا أبدو أن أنجي جبات إلى أبدو أن أنجي جبات اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله ulama isaanii rabbi godhatan jechuun osoo isaaniif sujuudanii isaan gabbara jechuun ta'in maasiyaa rabbii keessa jala yaa'an jechuudha. Kanaaf yoo nifiin akkaniin dogoggoru ta'e. Dogoggorte naan jechuu barbaachisa. Lala maasiyaa keessatti ulamaa jala yaa'an jechaadha. Afraffaan shirkul mahabba. Illa andaadan yuhibbuunahum ka hubbillah. Namarraa nama Rabbii gaditti fakkaataa Rabbii godhatu jira jedha. Ka waan sun jaalatu akkuma Rabbi jaalatutti ilaala. Tanaaf jaalalti tun ibaada Rabbii waan ta'eef qulqulleessuu qabna jaalala keessa Rabbii keenya. Tanaaf waan Rabbi cinaa cinaa jiraa darbinee nuti lubbuu teenyarra, horii keenyarra, haadha abbaa keenyarra, ilmaan keenyarra, nama cufarra Rabbii Rasuula jaalachuu qabna. Tanaaf nabiyyiin Rabbii alayhi salaatu wassalaami Allahumma ja'al hubbaka ahabba ilayya min maali wa ahli wa min maa'il bahri. Lala yaa Rabbi jaalalatee naa godhi kana bira jaalatamu bishaan qabbanaawaarra, horii kiyyarra, waanin jaaladhu cufarra jallara. Tanaaf waa hundarra Rabbii keenya jaalachuu qabna, ikhlaasa qabaachuu qabna jaalala keessa jechaadha. Tanaaf gaabbaleen keenya duuba shirkiin guddoon ammallee Rabbiif kan qalle wareega, qilla, waan adda addaa kana gartee qaluu kunilleen fasalli li rabbika wanhar waan Rabbiin je'eef shirkii guddoo keessatti. Shirkiin guddoon gaa afran tana bichaa osoo hin je'in, mafhuumul adadi laa yufiidul hasra, hangumarraa isinii dubbachuu feeneetu hanqana malee gosa hedduu qabdi isiin. Tanaaf warra irraa xiqqoo guddoos dhiifamu Rabbi nu haa godhu. Tanaaf gaaffileen keenya shirkii keessa ibaadaa keessa Rabbi cinaa waa qabuun gosa lameen guddoo xiqqootti adda baati. Xiqqoo sanii fixeetiin ta lammaffaa hogguun ga'ee dhaabaa sun guyyaa Rabbi waliin nu dachaasetti deebina. Gosti lammaffaa ta shirkii xiqqoodha. Abbaan isiidhaa yoo Rabbi qunname fedhii Rabbii jala jira, yoo fedhees irra kutaafi, yoo fedhe ni qixaaxa. Shirkii xiqqoo. Irra kutee fi jannata kannaaf yoo fedhe ni qixaaxa. Lala ibiddatti hin dawaamsitu namicha. Shirkii xiqqoo irraa ta'a kan faadha. Gaggabaabsinee waan Rabbi hin ta'iniin kakachuu faadha amma irbuu faa tarkaanfachuu, baraa'aatu jedhanii kakachuu, qarxamna haa godhu faa jechuu, ilmoo tiyya abbaa nan godhin faa jechuu, kaniin amma afaanii qabu kana boodaa na haa godhu faa jechuu, goommaa makiinaan na haa galchu faa jechuu. Kun cufti immoo Rabbi malee waan birootiin kakachuu jedhama. Goomman naa galchu jedhan. Goomman nama galchuu tana waan laaftuu seena. Goommaan kun akka isiin nama gootu wallaahi Rabbuma tokkichaa beeka laala. Tanaaf namni hogguu kakatu waan dhugaarra malee hin kakatu Islaama jechuun. Islaama bocola kan taane Islaama qulqullii haa taanu. Islaama bocolaa bocol ka salaatuma salaatu ka waan biroo laaqqatu. Akkasii miti. Namni Islaamaa dhugaarra kakata. Yoo kakate hoo wallaahi billaahi tallaahi. Hin hafne jechi. Wallaahi billaahi tallaahi. Walladii nafsii biyadii. Gartanii? Wa rabbil ka'ba. Wa rabbil masjid. Rabbii masjida kanaatiin kakadhu. Akkanuma jedha malee kakuu keessa Rabbii nama takka illee hin qabu, tana hubadhaa qajeellotti. Kun egaa nama waa takka hin beekne amma akkana jii kakadhu ka jedhu ka ifiifuu akkas jiru beeka. Nama ifiifuu mushrikaa ka shirkii keessa galuutu akkas ka jii kakadhu siin jedha. Namni Islaamaa mutawahiid. Tapha godhatee takka waan haasawaan tolchuu tapha afaan keessaa wallaahi billaahi kun malee haasawaan hin ta'u keessa ta'uu qabu. Sunis gaa maasiyaa takka bara. Maasiyaa hogguu jennu amma shirkiin xiqqoon tun yoo irra dawaaman guddoo taate. Guddoo si geessiti. Tanaafuu waan Rabbiin diin irraa godhe kana jamaa sitti hin godhan, niis hin taphatanii. Wanni tun diin jechuun dhugaa waa hundarra dhugaati. Kakachuu jechuun namni waan jabaateen malee kakatan. Tanaaf xiqqeenya irraa kaafnee dhaltii amma lafaa kaatu gurguddaa illee yoo akka fedhe ta'e dhaltii lafaa kaate tun afaan sii tolaa deemuuf nu barbaachisa. Xiqqeenya irra lafa kaanee xiqqeenyi keenya kan dhalate kun Rabbiin kakachuu waan jabduu irratti malee hin taatu jennee barachaa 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 deemuun nurra jira jechuudha. Masgida ol bitanii Sheekha bakka baraatu irraa suuraa fuudhee narraa fuudhu. Kunis akkasuma kakuma isiin shirkii xiqqoo taati jechuudha. Lammaffaa akkasumatti immaas riyaa agarsiifannaan faalleen shirkii xiqqoodha. Shirkii xiqqoon tuni gosa hedduu qabdi isiin. Amma gaa. Ibaadaa Rabbii keessa shirkii dalaguutu islaaminaa nama duraa diigaa jechuudha. Xiqqoo fi guddoonis walumaanuu islaaminaa nama duraa diiganii, guddoo yoo irra du'e ibidda dawaamsiti, xiqqoo yoo irra du'e ibiddatti hin dawaamsitu. Rabbi yoo fedhes ni araaramaa fi yoo Rabbi fedhe ni qixaaxaadha. Tanaan garaagarummaa akkasii addaan baafannee, insha Allah Rabbiin subhaanahu wa ta'ala aqiidaa teenya Rabbi nu haa bareechu. Waa kurnan reefu dubbanne sun takkaan isinii fassare malee sagaliin lafatti hafe. Yoo Rabbiin sagal sunis nuun fedhee ka fassaruu dandeenyu taane, gizee takka takka akkasitti darsii ni godhanna. Rabbiin kaa warra darsiifis qophaa'u Rabbi nu haa godhu. Diin kun barachaati dalagan malee akkanumatti irraa garagalanii diin kana uummata akkan harkanii. Tanaafuu gaa Rabbi nu haa mijjeessu. Sagantaa tafsiiraafillee insha Allah akka qophooytan, magriibaa shaahiddu insha Allah tafsiira duraas kara jira. Akkasumatti guyyaa har'aa fi boru sabtii irraa eegalla. Guyyaa hanga kana afura baafattaniit bashannantanii, akkasitti soomana irra baatanii afurallee baafattanii, insha Allah achi booda sabtii irraa qaraatii taganamaatis tagalgalaatis eegaluuf qophiidha. Nuti hanga jiruu teenyaa diinumaaf kannina, warra diiniif kan Rabbi nu haa godhu. Rooba kana Rabbi nu haa roobu. Yaadni guddaa Rabbi lafa nu haa buusu. Rabbi lafa nu haa buusu. Bishaan illee waliin nu haa dhaabu. Biyya teenya biyya nagayaa nu haa godhu. Warra soomana amatatti deebu nu haa godhu. Ka soomannee bulchiifne Rabbi nu haa qeebalu. Warra amataa seegee akkuma kanatti wal barsiisee wajjin taa'ee soomana fixatu Rabbi nu haa godhu. Nurraa deemees Rabbi rahmataa godhuufi, ka fayyaa nurraa hin qabnes nu haa fayyisu, ka rakkoon itti jirtu illee rakkoo sun irraa haa hiiku, ka biraa karaa alaa faa deemuuf baates Rabbi haa mijjeessuufi. Cufa keenya warra gaarii gaarii irra jiraatee gaarii irra du'u Rabbi nu haa godhu.